Rakkoo hawaasa keenyaa hiikuudhaaf barattoonni keenya hojilee kalaqaa cimsuuf abdii dhalootaa ta'uu qabu jedhanii hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo feestivaala manneen barnootaa ifa boruu bultii addaa sadarkaa lammaffaa fi manneen barnoota addaa sadarkaa lammaffaa akka naannoo Oromiyaaf yeroo jalqabaaf magaalaa Adaamaatti eegale irratti. Samii keessa laaluu miti lafarratti wanna jiru wanna ganama ijoollee ilaalaa turtu rakkoo keenya hiikuu qabna. Qonnaan bulaan keenya yeroo baay'ee akkaataan itti qotaa ture waan san jijjiiru meeshaa inni ittiin qotu san jijjiiruu danda'u. Mana keenya keessatti meeshaa haawwaliin keenya ittiin hojjetan jijjiiruu danda'u waan barattan kanaan. Kanaafuu kaayyeffachuu qabdu ammumarraas wanti ganama laalle waan baay'ee nama gammachiisu kana jijjiiruu qabdu kan jedhu isin ammumarraa kaayyeffachuu qabdu kan jedhu ergaan tokko. Ergaan lammaffaa isin dabarsu ijoolleen ifa boruu mana barumsa ifa boruu bultii addaa tifi mana barumsa addaa kuni isin mallattoo dhaloota ifa boruuti. Mallattoo dhaloota ifa boruu waan taataniif ganna kana yeroo manatti deebitan hojii tajaajila lammummaa keessanitti akka hirmaattan nan barbaada. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa barattoonni keenya barnootaadhaaf xiyyeeffannoo kennuu qabu. Mootummaan naannoo Oromiyaas seektara barnootaa cimsuudhaaf xiyyeeffannootti kennee hojjetaa jira jedhanii. Jabaattanii akka hojjettan Oromiyaan biyyi keessan Itoophiyaan dirqama guddaa akka isinirraa eegdu bartanii jabaattanii barachuu qo'achuu qorachuutu isinirraa eeggama. Rakkoo uummata keenyaa fala fiduudhaaf akkuma amma jalqabdan kana jabaattanii hojjechuu danda'u isinirra jiraata. Kanaafuu qorannoof qo'annoon har'a gootan dubbisni har'a gootan keessa jira egereen keenya. Kanaaf jabaattanii akka hojjettan akka barattan afaan hundaan akka dubbattan asumaan imaanaa isin jechuun barbaada. Barattoonni manneen barnoota bultii addaa keessa jirtan mootummaan naannoo keenya barnoota irratti akka waliigalaatti xiyyeeffannoo kenneera. Isiniif immoo xiyyeeffannoo addaa kennee jirra. Saayintistoonni gurguddoon hayyoonni gurguddoon akka keessaa baataniif. Kanaaf jabaattanii barsiisota keessanitti gargaaramtanii qo'achuudhaan akka of cimsitan akka of utubdan adaraa imaanaa isiniin jechuun barbaada. Barattoonni fi barsiisonni agarsiisa qophaa'e kana irratti dubbisnes muuxannoo gaarii akka qooddatan dubbatu. Wal dorgommiis haa ta'u wantoota garaagaraa keessatti akkuma beekamu jaalalaaf tokkummaadhaan iddoo kanatti argamne wanta guddaa akka irraa baranne wantoota garaagaraa aadaa garaagaraa illee dhiyeessanii ijoolleen jechaadha. Saba kanaatiifuu wantoota garaagaraa irraa hubanne jechaadha. Ijoolleen biyya biraallee dhufaniiru isaanirraallee beekumsa baay'ee nan horadhee nan yaada. Barattoonni isaan barsiisanii sadarkaa kanaan ga'anii waggaa lam keessatti jijjiirama kana fidanii har'a guyyaarra kana madrakiin kun qophaa'ee waan kana dandeettiin barattoota isaanii arguuf gammachuu isaan keessattuu maalidha yaada. Jilli pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamus aanaa lumeettiin ijaarsa mana barumsa bu'uura boruu fi ijaarsa mana jireenyaa barsiisotaa eegalchiisee jira. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa haasawaa taasisaniin muuxannoo waggaa sadan darban arganne cimsaa baranas hojii boonsaa hojjechuu qabna dhaamani. Ganna kana naannoo keenya keessatti sagantaa guddaatu qabame. Muuxannoo waggoottaa sadan darbe hojjenneen barana kan karoorfanne akka milkeessinu shakkii tokko iyyuu hin qabu. Maaliif uummanni keenya maal hojjechuu akka danda'u uummata humna akkamii qabu akka ta'e waggoottaa sadan darbe nutti agarsiisee jira. Manneen barnoota bu'uura boruu 2010 ol uummanni waggaa lamatti ijaare uummata naannoo keenyaa qofa. Bu'uura boruu Dr. Tolaafaa waggaa 4 dura yeroo proposaalii naa dhiyeessan pirojektii waggaa 12 fixna jennee yaannedha. Uummanni keenya amma waggaa 3 barana yoo hojjete guututti xumuree keessaa kan bo'u jechaadha. Kanaaf uummanni keenya uummata dinqiidha. Uummata halkanii guyyaa hojjetu, uummata hin dadhabne, uummata immoo waan qabu hunda ijoollee isaatiif kennu. Kanaafuu ammas ganna kana sosochii amma jalqabne kana daangaa hanga daangaatti kallattii kennameen namni hundumtuu jabaatee hojjechuu qaba. Sirna jalqabsiisaa ijaarsa manneen barnootaa bu'uura boruu fi mana jireenya barsiisotaa irratti kan argaman ministeera barnootaa Piroofeesar Biraanuu Naggaa gama isaaniitiin dhaloota barate horachuudhaaf maatiin ijoollee isaatiif xiyyeeffannaa kennuu qaba. የትምህርት ጥራት ላንዴ manneen barnootaa fooyyessuu qofa osoo hin taane hordoffii maatii itti fufinsa qabu taasisuudhaan barnoota qulqullina qabu dhaloota ittaanuuf ni dabarsina. Kanarraa ka'uudhaan dhimmi barnootaa utubaa lamaanirra kan dhaabbatedha kan jennu. Kanaaf
dimi barnota sosochu mata barbachisa kanjennus mastannat yallab jiratunni analume yadanu kennenis ojile gamakanan ojetaman milke sudaf gaykenyani bana jirani